ከባድ እስር ቤት ምን ብዬ ልግለጸው? ጣሊያኖች ያሰሩት ከባድ እስር ቤት ምን ብዬ ልግለጸው? ፎቅ ላይ ያሰሩት ራሱን አንጠልጥሎ ከፎቅ ላይ ዘሎ ስንቱን አንቆቅልሎ ከናው ቻይና የዋናዎች ዋና አይረሳውም ሴና ፓርቲ በዳይና ፓርቲ ጅጅረማ ፓርቲ አጃይባ ዋሄዱ ሙሊሴ ዱkkana Itoophiyaa ifatti kan baase ፓርቲ በዳይና ዋሄዱ ሙሊሴ ዱkkana Itoophiyaa ifatti kan baase fakkeenyi gootummaa Dr. Abiy Ahmed Ali meemee nama kana al tokko ilaalu anisatu gadaawwan uffachuu baay'ee fakkeenyi gootummaa Dr. Abiy Ahmed Ali meemee nama kana al tokko ilaali anisatu gadaawwan uffachuu yaali waa'ee dubbumachee biyya kan bareechee galii hedduu galchee daandii nuti agarru durillee duraayaa ma'amma kun hafeera magaalaa haarayaa bareedduu ammayyaa ni dinqisiifatanii warri farajoonni ani nan jedhaanii kun dhuguma koota magaalaa bareechee haaromsee lafata waa hedduu agarraa hin jiraatan laata gootummaan hojjetee dhalootaaf ni laata harka rukutaa fi hamlee ni xiqqaata jechuun koo ifidha akkana barbaadu waa tokkodha dhaggeeffachuu keessan jaalaa qabachuudha jireenyi carraa miti carraaqqiidha daandii milkooftoota hayyootaadha innis badhaadhinaaf barumsadha jechan na hanqatee jecha walaleessa dhagayyaa obboleessa kan biyya jaallatu onneen isaa keessa dhagayyaa obboleessa kan biyya jaallatu onneen isaa keessa kan dur jalqabame inni nuuf xumuree Dr. Abiyyi kan dur jalqabame jecha na hanqatee jecha walaleessa dhagayyaa ummataa dhagayyaa obboleessa kan biyya jaallatu onneen isaa keessa kan dur jalqabame inni nuuf xumuree Dr. Abiyyi kan dur jalqabame inni nuuf xumuree Dr. Abiyyi hinaaromsa guddaa kan laga Abbaay inni xumuree mafitee nutti agarsiise hamtuu meeqa gidduu abdii kutuu dhiise kan abdii hin kunne Itoophiyaaf kan du'u itti booji'amanii Afrikaan hundinuu የሰማይ ነገር ላለሙ ይድረስ ፍርሃትን የሌለው የኢትዮጵያ ንጉሥ የሰማይ ነገር ላለሙ ይድረስ ፍርሃትን የሌለው የኢትዮጵያ ንጉሥ ፍርሃትን የሌለው በጣሙን የላቀ ኤርትራን ኢትዮጵያን እሱ አስታረቀ ፍርሃትን የሌለው በጣሙን የላቀ ኤርትራን ኢትዮጵያን እሱ አስታረቀ አጥሮ አሳቢ አይምሮ የረቀቀ የኛማ ስማችን አለ ብልጽግና ለእናንተ ምርጫችሁ እሱ እንዲሆና በዚሁ አስተላለፉ የክብሩን ዜና